Kam jirtu maatiiwwan Milkii Tuubii biyya keessa fi biyya ala teessanii kan hordoftan. Milkiin Tuubii maarree barnoota afaan Oromoo lafuma teenyu teenyetoo haala salphaa ta'een barreessuu dubbisuu akka dandeenyuuf barnoonni keenya har'allee kan itti fufee jirudha. Kanaaf maarree warreen barumsa keenya kana haaraa taatan sabiskiraayib, sheer gochuudhaan nu cina dhaabbadhaa. Kanuma aansuudhaan immoo barumsa kana barachuu warreen barbaaddan idduma teessaniitoo karaa teelegiraamii, waatsaappii, iimoof zuumiidhaan barachuu warreen barbaadan haala salphaatiin yeroo gabaabaa keessatti barumsa kana barreessuu dubbisuu ni dandeessu. Kanaaf lakkoofsa asii gadi isinii keenyee jiru kanarratti dawwaluudhaan nu qunnamuu dandeessu. Barnoonni har'aaf qabnu jecha irra butaa afaan Oromoo kan jedhu. Jecha irra butaa afaan Oromoo kan jedhudha. Jecha irra butaa jechuun jecha dubbifamaan gosa garaagaraa lama osoo dubbachiiftuun gidduu isaanii seeniin dubbifamaan garaagaraa lama irra butamee kan barreeffamu jechuudha. Irra buta kan jennu maal jechuudha? Wanta tokko osoo gidduu isaaniitti wanta tokko osoo hin barreessin irra butamee wanta ta'e dhiifamee irra darbuudha miti. Kanaafuu irra buta jechuun dubbifamaan lama gidduutti osoo dubbachiiftuun hin barreeffamiin dubbifamaa gosa garaagaraa lama gidduutti dubbachiiftuun osoo hin galiin jechi barreeffamuu jechaadha. Kanaafiyyuu ilaala jechooti kanaa gaditti barreeffaman kun dubbifamaan lamaan isaanii gosa garaagaraati. Dubbachiiftuun gidduu isaanii hin jiru jechaadha. Kanaafuu tokko tokkoon kan waliin ilaallu ta'a nu hordofa. Dhuunfaa, dhuunfaa. Caalbaasii, caalbaasii. Iftoomina, iftoomina. Miiltoo, miiltoo. Gurmuu, gurmuu. Falmii, falmii. Sagantaa, sagantaa. Sardiida, sardiida. Maal jenne kanaafuu dubbifamaan gosa garaagaraa lama asitti dhuunfaa kan jedhu isarratti naafifaa kana gidduutti irra butamee kan jennu jechaadha. Caalbaasii kan jedhu isatti butamee laafii baarratti irra butamee jechaadha. Iftoomina kan jedhu faa fi taa kana gidduutti dubbachiiftuun hin jiru gosa garaagaraa lama. Miiltoo kan jedhu eessatti laafii taa gidduutti jechaadha irra butamee kan darbe jechaadha. Gurmuu kan jedhu raafii maa asitti irra bunni keenya kan uumame jechaadha. Falmii kan jedhu laafii maa. Sagantaa kan jedhu keessattuu naafii taa kanatu irra butamee darbee jechaadha. Sardiida kan jedhu kunoo raafiidaa kana jechaadha. Ammallee kanumatti fufee jirudha. Mirga, mirga. Jirma, jirma. Marsaa, marsaa. Farda, farda. Daandii, daandii. Burqaa, burqaa kan jedhudha. Kanaaf maal jennee irra buuti isaanii asitti eessa raafiigaa mirga kan jedhu irratti. Jirma kan jedhu irratti immoo raafiimaa kanarratti jechaadha. Marsaa kan jedhu raafiisaa kanarratti. Farda kan jedhu raafiidaa kanarratti. Daandii kan jedhu naafidaa kanarratti irra butamee kan jiru jechuudha. Burqaa kan jedhu kan keessattuu raafii qaadha jechaadha. Kanaafuu mirgaa mirga. Jirmaa irra bunna jechaadha. Marsaa, fardaa, daandii, burqaa
Kanaaf maarree jecha irra butaa jechuun maal jennee jechoota dubbifamaan gosa garaagaraan lama wal bukkeetti barreeffamuudhaanii dubbachiiftuun osoo gidduu isaanii hin galiinii irra bunnee kan dabarru jechaadha. Sagaleen qooqa keenyaa dubbachiiftuu osoo hin dubbisiin gidduu saniitti irra bunnee kan darbinee dubbisnu jechuudha. Jechoota irra butaa jechuun jecha dubbifamaan gosa garaagaraan lama barreeffame dubbachiiftuun gidduu isaanii osoo hin seeniin barreeffameen kan barreeffame jecha irra butaa jedhamuun beekamaa jechaadha. Kanaaf maallee barnoonni har'a waliin ilaallee kana fakkaata. Kanaaf warreen barachuu barbaadan idduma teessaniin barachuun yeroo salphaa keessatti barumsa afaan Oromoo kana barreessuu dubbisuu ni dandeessu. Kanaaf lakkoofsa asii gadi isinii keenya jirru kanaanii dawwaluudhaan nu qunnamuu dandeessu. Karaa Telegiraamii, karaa Imoo, karaa Zuumii, karaa Waatsaappii, karaalee kanaan sin barsiisuu ni dandeenya. Kanaaf maarree barumsa kanattis dabalatee barumsa herreegaa, barumsa Ingiliffaa warreen barachuus barbaadan lakkoofsuma kanaan nu qunnamuu ni dandeessu. Barnoonni har'aaf qabnu asuma irratti nu ga'aa. Kutaa itti aanu amma walitti deebinutti nagaan nuuf tulaa. Galatooma.